Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam jirtan kabajamtootaaf jaalatamtoonni hordoftoonni Barsaa Oromoo App? Alhamdulillah, ani naga kooti. Nageenyi kiyyan jaalalaa kan kabajaadhaa bakka jirtan maratti naga'u. Daawwattoon kiyya, viidiyoo har'aa kana keessatti haala salphumatti WiFi mana keessan jiru yookiin WiFi dhiheenya keessan jiru, salphumatti WiFi barbaadan passwordii isaadhaa cabsitanii fayyadamuu dandeessaniin isin barsiisa. Hayyee daawwattoon kiyya, WiFi tokko passwordii isaadhaa cabsitanii fayyadamuudhaaf aappii tokko isin barbaachisa. Aappii kana buufachuudhaaf as Google Chrome keessanii dhuftanii, achi booda bakka searchii kanarratti Michuu Jobs jettanii barreessitanii, Michuu Jobs, achi booda search goosiftu. Achi booda asirratti michuujobs.com hojii irratti yeroo tokkoof click gootu. Achi booda haala kanaan asitti isin fida. Asirratti iconii searchii kanarratti yeroo tokkoof click ni gootu. Achi booda bakka searchii kanarratti WiFi jettanii barreessitanii, achi booda search goosiftu. Achi booda haala kanaa suuraa kana isinii fida. Suuraa kanarratti yeroo tokkoof click ni gootu. Achi booda aappii buufachuudhaaf asirra suutu gad ni deemtu. Suutumaan gad deemtu. Hanga dhumaa gaduma deemtu. Gaduma deemtu. Ammallee gaduma deemtu. Kinoo as jalatti aappii as tuqaa buufadhaa kajoo jalatti download ka jettu ni jirti. Download irratti click gootaniiti aappii gad buufattanii. Hayyee daawwattan kiyya, aappii buufattanii yeroo irra galtan haala kanaan isinii fida. As jalatti continue click gootu. Achi booda haala kanaan imeelii keessa isinii fida. Imeelii keessan irratti yeroo tokkoof click ni gootu. Achi booda aappiin haala kanaan WiFi mana keessan jiru jechuudha isinii fida jechuudha. Asirratti show password ka jiru irratti yoo click goone jechuudha. Fakkii ijaa sana irratti yoo click goone, alaatul passwordii WiFi mana keessan jiru sanii argachuu dandeessan jechuudha. Beeksisa ilaaltanii jechuudha. Ammallee yoo mana keessa WiFi hin jiraanne jechuudha, WiFi dhiyeenya keessan jiru, ganda keessan jiru argachuudhaaf asirratti mapii kanarratti click gootanii, achi booda haala kanaan WiFi dhiyeenya keessan jiru jechuudha isiniif fida jechuudha. Asirratti kan urungaadee isinitti agarsiisu kun jechuudha sirriitti isinitti dhiyaate jechuudha isinii galee. Akkasuma bicaan kun immoo jechuudha hanga tokko isinitti dhiyaata jechuudha. Diimaan kun immoo jechuudha isinirraa fagoodha jechuudha isinii galee. Yoo isiniif hojjetellee jechuudha hangas mara isiniif hin hojjetu jechuudha. Bicaa fi hurungaadee sun jechuudha sirriitti isiniif hojjeta jechuudha waan isinitti dhiyaatuuf. Haala kanaan irra deemtanii passwordii barbaadan tokko jechuudha. Asirratti show passwordii ka jiru fakkii ijaa tana dha'uudhaan jechuudha. Alaatul beeksisa ilaaltanii, viidiyoo beeksisa ilaaltanii jechuudha. Alaatul WiFi san passwordii isaadhaa salphumatti argachuu dandeessanii jechuudha. Mee mani fakkeenyaaf tokko irratti dha'ee passwordii isaadhaa baasee isinitti agarsiisuti. Asirratti show password ka jiru kana fakkii ijaa sana irratti yeroo tokkoof click ni gootanii. Achi booda asirratti unlock password ka jiru irratti yeroo tokkoof click gootu. Achi booda viidiyoo sekoondii 30 yookiin 25 viidiyoo beeksisa ilaalaa jeetii ilaaltanii jechuudha. Alaatuun passwordii isaa sana asirratti isiniif baasa jechuudha. Passwordii isaadhaa kana kooppii godhatanii fayyadamuu dandeessan jechuudha. Haala kanaan salphumatti WiFi barbaadan tokko passwordii isaadhaa cabsuu dandeessanii jechuudha. Egaa daawwattoon kiyyaa, isinii gala jettan abdii qabaa. Barnoonni keenya har'aadhaa asirratti raawwataa. Barumsa bareedaa, barumsa haaraa argachuudhaaf TikTok keenyaaf haarawaa taatan follow gootanii hordofuu hin dagatinadha. Akkasumas viidiyoo kan namni baay'een argee garraa faatimu like, share waliif godhaadha. Barumsa birootti nagaltu deebinutti waan hordoftaniif galatooma.